السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وجم تدور دو تراها أورو شو جرى جرت بولين جرتني في ياكي سني. وجم تدور دو تراها أورو شو أكم جرى جرت بولين كيا في ياكي سني جرتني جبات تني سني جدا بقى جرات تني بقى في يانا قاتا تني ساعة تني جيت تني سني جدا راها أورو شو هرا إي سني دوفت جرتي هرا راها أورو شو مالك وتر دوفت جون بس أنا فان كابو سمونا في نسنا بدي جرات دي فما نو كل شارا سني جدا أكون بيكم سمونا في نشالا نكي يلي كوي سيموني نراكا سيجورا kan makana waka kan jirami America da dora la san da be ga bule san ha garugo America da bule san da gar argu jar jar yacu da kana do aina gora san jira bule yang ga kali like share subscribe goda da and dibe sada san jira inshallah yu yam rasbo da sun le hinde ne ya na wani hundi ka ya kun bada kun tola kasmo ma kesa opsun der kama akasi sinin jira inshallah ra hawro shuhar amal qatte sin dutte yechun kesen hafa hin qabu harran nam ne an qabade du finasri anoli nasri inda hawi mashallah tabarakallah congratulations yechun ibarbada hawro te media harra hawro te dinge si fedu santo ko yechun dendama heddu to ko wangare ra baranni wangare ra baratalle jira yechuda hawro to fakkenye muftahani da mashallah tabarakallah hunda kesa tarani yechuda asgani abba ilmallama tawdisani heddu to ko nama sabri qabu mashallah tabarak majade jira wallahi rabbi ni jahamtu raha qabu jechura warota ke hisani rabbi nu fa ba isu sinin jeda ya ko ilmi nama wan nama jeru hindabu wa ta kayo nama jeda le nyame sun yo jenno qabate jenno horano yo qabate dubat hindebu jechura gara dubat deema har raso ka jechuta ti akka wan hunda ti jechura har isan kun asi hinjira ne ka ta dubat deeba ne jechura nama to mai sani wa jira to isan fakkata jechura garu mo yamni sabri obsayo qabate jechura bakka fere ga udanda kana horoni mo wana manjettani le woroni mo to wa dadda ba kale mtille fi ga sin jira kulli yanki ya gari miti wanta kun ti sina hama mali jinnani wanta kanamni ilmi na ma kun kullu bani adam al katta in jira rabbi mu jechuda ilmi na ma ka hindo gongoro hinjuru do gongoro da wana ni mo wanda gongoro san do gongoro san bi ke radio wuda jechuda kana fi wallahi ma sha Allah tabarakallah yoro dura ti fa irat dula me ture e ga sil man ira rabbi ni ma ira ba da sini akas mai tide biya malle da matargata yar masha Allah tabarakallah wannan akka to kofa ne da sadin kisi fadu ya cuda to kofa isi san wan bar badan jira ne da kani akka sitti kabata ya ba mana qali ta he ya cuda gari dira ta he akas kabata sin gauri sa hidu ta kana gamma ci sai da kadin kisi fada cuda ya salama ta da moto il mai saka argate akas mu rabbin ilma dira kuma bada sai sani masha Allah tabarakallah argatu malle argate ya sira jacu himu malle ya cuda ilmi sahar agar anamni himbe ku ya cuda soyar mudiratin bafne mashallah tabaraka rahman jidani jira jichuda male fi abballe media har rafaja e gara hundatti argama id mille fa jom gari miti kana fi motu innin sunanu yu media han rafaja e baka hunda jira ilmi yele male fa kana ta dirqam ilmi ke gari tu gudisu qaba mulisu hinqabu yero antiqatu namni media nan beku yero ma ti ya baban ki yan argata nu yu an wakuma dafa media bodatti diyo kan dubatti kudda jade tin jechuda akka inni dalota isatti dalate tilman isma isale dala jara jechuda dubba dubatu dafi inni ega media rat be sala il mille media dalu qaba ture garu motu inni motu anu media ra faca'e jira akka midan shanyi faca'a sani tit faca'e wara maratti mudata video mara kesa jira ilmi ki yoh mali akka sta akka jedu jechuda abba akla kana qaba tun garida obsinan tara gari kaba nasri abbay sata udaf agle je chura madi bi wan abandal ko ilmi le daga wan ta je chura abban isa ilma sa katti kabate gudis tanan ilmi selle huma abandal ko la je chura wan gari re te payo gudis huma gari dara wan bada rat yo gudis akas mo bule ye ki ga kali kana forro ni media rat ilma baftani ilma wan hintani qara siftani wan hintani mata ti ko bi ko dani sef ko dani ti wan bra hasan je chura isarra fakkenyu fudda da duwa dubbatu dafi nasrin fakkenyu gudda no fitaye chura sini gele kana namni fakkenyu gudda rafatu qaba fakkatoni akka isalle je chura rafu satani ilman isani kidare tiyumat duwa kamera tiyo gudda satani rawayada kameran kun amma dufe male yoro no dala no bale yanki yawani takka hinjuru si jambar silki man ergano nyo kan silki no kiyano hinjuru silki manu hiya ti qosantu silki kana mara hore no katti har dunya hadat no faca fitaye chura kana fi motu ilman akuma kaisu ma gudisu tiro wayada kana fi duta kafakkeni no ta duwa dubatu da fi ilma yo da hani yo su ala tun ya smaratti ba san jechu da media ratti gari miti wante kana ilman isan le boda san wala lan jechu da wan gari ilman dal ci sa de mu den gari da namni abba
abbaan gaariin jechuudha. Ifama. Abbaan gaariin huma gaariin nama dhaalchise jechuudha. Kanaaf iddoota kana sirrii iddoota galatoo mi ulfaadhu siin jenna. Fakkeenya guddaa sirraa fudhadhee hanga mataa kiyyaatiin inshaallah warroonni akka kiyyaallee fakkeenya gaarii sirraa fudhatanii fakkeenya kana sirraa fudhatanii ittiin dalagan abdii qaba. Isiniin jedha inshaallah buleeyyan kiyya qaqqaalii wantoota warra akkanaa kana yaa'an jedha deemaatii fakkeenya gaarii irraa fudhadhaadha siin jedha. Itti aansuudhaan immootu rabbiin isiniif haa guddisu bakkaan isiniif haa ga'u hawwiyyaatis umrii isin haa dheeressu inshaallah baga rabbiin immootu lamas godhee baga rabbiin isin dhagaan si hiike inshaallah algaa yookaan siree cabsiika isiin jennaa nagaan inshaallah biyya keenyatti akkas jedhama. Kanaaf akkas inshaallah jajjabaadhaadhaan malee haaluma kanatti waa fakkeenya guddaa nuuf taatanii waa baay'ee keessatti fakkeenya guddaa nuuf taatanii jechuudhaaf wal fuudhuu keessan irraa qabee hanga har'aatti jechuudha hanga ilmaan keessanitti fakkeenya guddaa nuuf taatan dhugaa dubbatuudhaafi baay'ee waa baay'ee sirraa baradha jechuudha. Sabrirree homa hundaayyuu sinaa osoo hunda baay'ee sinirraa baradhe haaluma kana itti fufaa kanarraa hin maqinaa ammallee itti fufaa isin hin jenna. Itti aansuudhaan immoo tudhaama shamarran keenyaaf qaba jechuudha. Shamarran keenya gizee baay'ee jechuudha. Shamarran qaaliidha nuti dhugaa dubbatuuf wallaahi shamarran warqeedha. Akkuma rasuulli rabbiituu sallallahu alayhi wa sallam salaata shananiif shamarran amanaa dhaabatanii irratti jechuudha. Kanaaf immootu shamarran keenya tokkoffaa ofuma miidiyaa kanarratti baanee miidiyaa kanarratti bahuun keenya eeganoollee qaama keenyas akka sattaratu nu dirqama. Sattaratuun qaama keenyaa dirqama buleeyyan keenya. Shamarran miidiyaa irratti baatee haasa'uun harama tahee shamarran miidiyaa irratti baatee haasa'uun harama tahee harama lammata tokkoffaa biyya namaa bahuun harama tahee lammata deebinee miidiyaa irra haasa'uun keenya harama lammaffaa tahee sadaffaa qaama keenya galanne nama duratti baanee nama duratti haasa'uun harama sadaffaadha buleeyyan keenya dhugaa dubbatudha jechuudha. Kanaaf warroonni immootu waan kana wallaaltanii gootanii beeyitanii gootanii kabiraa fakkeenya irraa fudhatuu qaba. Shamarran takka yoo kufte barnoota san shamarran san irraa fudhatuun dirqama. Har'allee takka waan bira dalayyii har'a uu jedhama boodallee deebitee tabirallee itti deebi'uun gaarii miti. Namni tokko guufata yoo ta'an jireenya kana keessa namni hin guufata. Namni guufatu sun immoo namaa fakkeenya ta'a jechuudha. Ofillee waa baratan malee fakkeenya ta'a isin galee. Kanaaf immootu takka kufuun maalidha jedhan sila? Maalummaadhaan lama kufuun sorummaadha jedhanii. Kanaaf itti naaf guutadha akka hin dhugan godhisan jechuudha. Kanaaf obboleeyyan kiyya shamarran jechuudha sattaradha qaama keessan. Nuti warqiidha. Ofii warqii taane maqaa warqii nu taheef yoo nuti warqii taane qaama keenya sana akkuma warqii sanitti yoo hin waddachin gaarii hin dhufu siniin jedha. Bishaan tokko obboleeyyan kiyya bishaan banaa tokkoo fi bishaan cufaa yoo wal bira kenne ilmi namaa namni tokko deemee bishaan sanatti yoo dhufe bishaan banaa san fuudhee dhugamoo bishaan cufaa san fudhatee banatee dhugata. Kanarraa waa barannu buleeyyan kiyya gizee ammaa kanas wallaala kan jedhamu jiru. Dhugaa dubbatuuf miidiyaan kun gara tokkoon faayidaas qaba miidhaas qaba. Kan itti fayyadame hin fayyadama. Kan itti fayyadame isaaf faayidaadha. Kan mootu itti fayyadame hin miidhamallee jechuudha. Isinii galee barumsa guddaa qaba jechuudha. Namni akka duraanii wallaallee duraanii sun hin jiru. Gizee ammaa kanasitti walirraa waa baratanii waa baay'ee jira. Hayyoonni keenya waa baay'ee jira. Ustaazonni keenya waa baay'ee jira. Isinii galee kanaaf jechuudha mootu dogongoruu lama dogongoruun gaarii miti. Kanaaf qaama keessatti sattaradhaadha. Akkuma feetan hin tahinaa. Gaarii miti obboleeyyan kee. Dhiirri har'aaf jirtu sooshaal miidiyaan irratti isin sobullee boru hin mootu haadha bultii taata. Haadha ilmaan itti taata. Ilmaan kee mootu boru hin dhaalanii. Homa ati dhaalte homa ati dhaleedde kan ilmaan kee ilaalanii. Ummaan tiyya maal dalagaa turte? Ummaan tiyya maal irra turte? Akkamitti uffataa turte? Akkamitti haasaa turte jedhanii. Kanaaf ilmaan kee yoo jaalattu taate ilmi namaa ilma jechuun midhaanonni itti jira warri beekuu beekan jechuudha. Kanaaf ilmaan onnee keessan kana waan gaarii dhaalchisaa malee waan diinu waan barumsa qabu dhaalchisaa malee waan badaan dhaalchisina. Haati teennallee abbaan kennallee homa akkanaa kan dalagaa ture jedhanii ilmaan illee homa haati dalagudala ittiin talti homa abbaan dalagudala kan dhiirtilee jechuudha. Kanaaf waan gaarii waan nasiyaa qabu waan kayirii qabu waliif dhaamadha. Jiruun duniyaa tun gabaabdu dhobboleeyyan kiyya akka nuun soobne akka sobamne akka hin sobamne sidiin galee har'i guyyaan har'aa obboleeyyan kiyya lamaan deebi'u. Har'i har'uma borbor. Guyyaan har'aa yoo taree boru guyyaa biraati. Isinii galaan duniyaa kanarraa yoom akka duniyaa kanarraa deemu hin beeku. Kanaaf waan gaarii dalaguu dinna miidiyaa irraa ol gaddee waan gaarii nama gaarii jala deemnee of sirreessuu irraa waa baratu. Waan gaarii hin dalaneenne ofitti amannaa nama hin barsiifne jenna sira siraatan akka ilma namaatitti sattarannee qaama keenya shamarran teenyas jechuudha. Kakufe irraa waa barannee waan nama waa barsiisu dalagu. Isinii galee. Kanaaf dhugaa dubbatudha. Iddoo kanatti dhagahamee amma mucattii buletii teenyatamu miidiyaa irraa oofaa jiran tana jechuudha. Baay'ee tokko natti dhagahame jechuudha. Ilmi namaa shamarranis tahee yoo kanarraa waan baratin, dhiirtis kanarraa yoo waan baratin, dhuguma kanaas miidiyaa isinitti fayyadamaa jira malee narraa yoo qabee
ميديا نوت فايدة ما جرن مالين ميديا تفايدة ما نجرو ميديا الرفايدة تكارغة تانجرو جاچو سنيغالي كاناك سنيت إرسو الله هم بربادو سمات سنال أو بربادة چورا وان كانم بولي اتيار عدا سنجدا جرو دنيا تنين سوا منا جرون دنيا تن غباب دورا سنيغالي غباب دورا كاناك وان غاري فچاسا دي ما سنجدا سنيت إرد جرا يونت مفتز ديفا ما سنجدا اللي هقوما بيكورا وان بيكورا سنين قولي جاچورا وان بيكو والبرسيسون ربي برات اللي نما برات اللي وان غاري دجل يادا نكتيت يچورا كنا ان شاء الله وان بيت اول برسي سدا وان غاري ول دالشي سدا وان غاري ول غور سدا سرسرات ول غور سول رسو ملي عشان دا غدتني فولتي غد فتو يو كان غرغنا شير غدو ملي او بلتي تي يدا كي سنغورسا نسيا دا ما في راكي رتي وا ما دا سينجدا كاس ان شاء الله وروني برالي مو سرنا فكين غدتني كتين دليدن ابدي قبا ججبا دا سينجدا كنا بودا كلو تين ديبن انت كنا كفاتنا كنا كنت ديبيني ترتين ترتي غاري. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. لايك شير سبسكرايب كلولا تجبيسا.